Ani bara osoo maal jaaladhu jette jettee namaatiin deemta. Dhageeffadha waan jedhe habiibti. Muniira. Wallaa ayyi hayyi. Ani waan jedhee namni Kamaaliin goomse Muniira fi Kuullee fi Kuulleedha. Piraanki gidee inni jiru hunda wajjin harka dhanii gideen ajandaa fidu galtii isaatirra seenan. Isin tuyyuu arra jabaa kenna akka tuffatu nu qoree amma achi galtii isaatirratti waliin gahina. Jedhe malee ani hamtuu ta'een dubbanne hamilee warra tayuuf jedhee ati mootu yoo akka carraatee bakka wani natti haa ta'uu jiraate. Suuraa kiyya qofa galabbati kunoo Kadiir illee dhiifama godhee fi Kamaaliin natti muddi an jaarsa keetti yoo dullalle na tumte ishii. Hay jaarsaa balaa qabdi hayyaa qomaaticha. Wallahi wallahi akkanuma jedhe ani beekootu maaliif beeyta? Ani waa'ee gaafa inni dhageeffadhu Muniira Muniira ani waa'ee Kuulleen gaafa inni walitti ulfeessinee minaamin jedhamee san fa'a kaasee saruun hanga sirra galchee na arrabsinaan warri hamilee ta'ee fi jajjabeessee namicha kana asiin gahe akka jedhutti akka fakkeenyatti uffaa mubaarakiin fa'a hunduma kenna kaasee nuti asiin si gahe jedheen malee keessatti an akkasi jaaladhu hin beekta jedhee lubbuu fannaati. Qaama sheekicha dhiisiti. Wallahi no Munira Munira no no gabbuusaa miti laa gabbuusaa miti isa dhugaa rabbi sitti hima. Ani sheetichi waan Kamaalin tuqeefi malee anaaf Kamaal maa irratti ol kenna waan fedhan jedhe sii galee. Lakki akkasii miti bar akkasii miti Kamaal kana walumaan dubbisuu turne nuti waa kophan dubbista. Nutis walumaan dubbisnee biraankin biraankin beekte zama zama. Eegaa bakka amma kanaafi badii akka qabnu hubadhee ofitti illee muddee sittis muddee kuullettis muddee ati waan jaartii xiyya taateef si sirreeffachuuf siif kuullellee ofillee of sirreessu malee. Ni Amani na amani kanuma dhugaan jiru kana. Lakkii an jaartii teetii miti maa badirraa na dogoggorsitaa yoo jette immoo suuraa Kamaal kaasi haga feete na rakkate suuraa Kamaal na biraa kaasi an keeti kophatti na baafadhu natti mutti. Wallahi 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 Astaghfirullah astaghfirullah wallahi wallahi nama komentii jalatti jiran ta'e maaf yaara fisinaan jedhanii tiriin natti himanii rifadhee dhufe bakka na eeyidee na dhabde jedhee kanaaf sheeticha kanneen na biraa kaasi an kophatti si fedha waan dhalaa biraa wajjin si fedhu. Habibti I love you wallahi kullee maa Muniira. Asli an dhaggeeffadhu asli dhugaa rabbi akka ilma Oromoo tokkotti baay'een si jaalladha baay'een si kabaja obboleessi kiyyaati. Ani wallahi akka dogoggoratti illee Wallahi illee wallahi wallahi qoosaa jiru si shawadallee wallahi sheeticha na biraa kaase dubbiin sheetichaa dhumatte sheeticha na biraa kaase ani keeti yoo barbaade na arrabsi yoo barbaade na dhungadhu yoo barbaade zayitii danfisi natti na Mee dhugaa ta'u. jaarsaaf jaartii wal loluu duruu jira. Kanaafuu wallahi Wallahi. Sa'asli wallahi injiini osoo anis jecha. Wallahi dhuguma maqaa rabbii dhuguma si jaaladha. Kaasi sheeticha na bira suuraa kiyya kan biraan qabdu ati. Ay Suuraa sheetichaa kaasi. Haraama nama sheekaa areedaa kana gahu areenni sanuu ol gara galee wanna fakkii fakkaata fakkiin haa ta'u. Wallahi wallahi ajandaa kiyya harka dhooyte jechuudha maal. Wallahi lubbu suufii bayadhu haraaraa aduu kaleessa kamaalana haraaraa qabu irra dhufe. Wallahi haraaraa bayadhu garuu sheeticha kaasi dhiisi reefi kana laayimii seenee bu'aa jedhu. Utubaan ina Oromoo maal jette beektaa Muniira? Utubaan haga dhiiban qabaa haga dhiisan qabaa jedhe. Dhiifama inni gaba gaafate Kadiirillee maxxanse Kadiir martuullee maxxanse nu Kadiir hin jaalanne hin kabajne wallahi waan inni Kadiir hin dhiifama sii godhe tokko si ustaaza kiyya si gorfachuuf jedheen amma anaaf sirraa hin bareedu ati an akka nama si jaalatu tokkotti Kamaal arrabsu sirraa hin bareedu abbaan fedhe kan biraa arrabsu Okay. akka feete na godhi Kamaal nu biraa qabu lubbu wallahi sitti haara Okay, wallahi okay, biraa kamaan inni dhaggeeffadhu. Laal, akkiniin jeen ijoollee takka jalatti dhaqee Dhagee waan janii siif hima. Harargee keessaa Kuullee fi Muniiraan du'uu qabanii jedhan. Arsii keessaa haadha Faaxeetii fi Kamaal du'uu qabanii jedhan. Jimmaa keessaa Takkitti Hasan Daabootii fi Ismaaree Abdishaa Aggaaroo du'uu qabaa jedhan. Foggusanii jala dhaqee nuti maal balleessinee jee. Dhageessee amma ati Kamaali siif Kuulleen Kamaal deeggartan jee asliin isin arrabsu jiraa jedhan. Asliin moo'ee yoo arrabuttiin jira. Akkasii dhaabbadhaan jeen galgala kana waan asliin geesse. Haya ani amma fakkeenyaaf baduma xiqqeetam asirra gartan isin. Badii xiqqeetaniin akka maal deeggareetam gartan isin. Bulloo dhageeffadhu Muniira. Muniira habiibti. Laal Muniira diina yaadu Muniira diina yaadu Muniira diina yaadu. Walaa lubbuu jedhee si waama taree waan duraan jedhu dhiisee si waamu lubbuu si jaatu oola Muniira. Lubbuu dhageeffadhu. Amma ati waan afaan kiyyarraa bahe amantamoo waan namni sitti hime amanta. Tanuma naa himi. Waan afaan keetirraa bahe nama naan. Hayyee. Hayyee. An Kamaalin akkuma nama kamuu gastirra fidee namni gaafatu anaa yaa rabbii kiyya Kamaalin kun wanni jabduun namaa godhe dhiyoo ta'e tana aayyoo ta'e na taphadhe takka fuudhee ilma wal agarsiise akkam godha jedhu Kamaal gastirra seenee ati Kadiir yoo arrabsanee nu oli maatu si kiyyisiisa naan jedhe Kamaal. Ayyee. Hin jedhe. Gisa mani naan jedhu sukkaarri dhibba na gale. Kamaal Kadiir eenyu naan jedhe. Kadiir eenyu inni naan jennaan Kadiir eenyu akka ta'e itti himee ka sadarkaa kanaan nama godhee si gahe jedhee ufillee dabalee hunda warra isaa isa gise inni na qaban jedhu na tuman jedhu makiina kiyya cabe jedhu na ajjeesuufi jedhu fi waa'ee gaafa kuullee fa'a wal jalannee piraankii sana hunda kaasee haasa'e. Seenaa kaasee jechuudha. Akkuma seenaa Kadiir qabsoo keessatti gaafa Mallasaa, gaafa sirba jaalalaa, gaafa Suudaanii, har'a waa'ee Rabbii nuu himu kana seenaa Kadiirillee gaggaarii kaasee seenaa Kamaalillee kaase. Seenaa Kamaal keessatti nuti deeggartoota Kamaal shoora guddaa turre. Takka fuullee lama, anaayyuu sadii namoota baay'ee kaase garuu isii fuullee mootuu wanni fideef waan isin jaallattuuf. Amma achi pushpush hin goone fi ajandaa isaa akka jalan deemne maaliif gaafa biraa achumarra kan inni arrabse boruun jabaa biraatti harkaanfata waan jedhuuf. Si galee kanamummaati malee isa jibbaa bannaatti shan suudii keessaa nama haga keetiif fuullee jaaladhu hin qabu habeebti. Anamma waan sin jedhaa jiru waan sin jedhaa jiru dhagaye. Sires dhugaa rabbi sitti hima. Sheeticha na biraa kaasi ani keeti anaa si jidduu namni seenu hin jiru nuti wal arrabata ani yoo feete na faarsi yoo feete na arrabsi. Lubbu sheeticha kaasi. Ayyee lubbu ayyee lubbu ayyee. Ni jiranii dhiisaa jiraatu wallahi miskiina. Baay'ee booyani. Yaan booya wallahi. Qalladinati. Dhuma nama guddaa booyu ammaan waan ati bakkaree. Yaa yaa. No ijoollee naa dhiistu bikaambi. Xuuxxoo geessuufi. No asli dhugaa yoo dubbanne dhiisanii wallahi dhiisanii. Banaganuma dubbadha malee waan biraa maal dubbadha. Maal Si galee? ta'anii booyan? Nama waa jedhe na fakkaate wallahi. Maal jedhaniin? Waa jedhanii. Maal? Waa jedhaniin. Bulchaa kenna bara akka nama Su'uudii keessa jirutti ani irraa dubbatu mirga qaba na fakkaate. Isaan nu bulchaa Amma jira waan isa isaa jala bulaa jirra. Maal ta'e? Maal ta'e? Baga bu'ee Maaltu si jedhamu jalaa kana batoo zibella. jira? Jira. Ani Maal jette lafi? maaltu si jalaa caq caq jedha sheekka maal si bira jira moo? Afaan kee qabu sheekaa naa useessi haa kaasu. Halaasaa sila manneeti. Wallahi waan Bakka walla waantu caq caq jedhaa ture amma bakka hojii jira bakka hojii jira waan biraati miti. Si galee? Bakka hojii jirta moo hojiitti jirta addaan nu baara? No wallaahi hojiitti jira Aslishaa. Hojiitti jirtaa? Bakka bakka hojii jira Aslii taa'i lakkee. Taa'aatuma jira wallaahi maal hojjeta kun okkurtira taa'aara. Ilmoo ta'uutti. Amma hin jira moo hin jiru ishii sagaleen? Hin jira. Okay. Ayo, thank you. Sammaa ta'uu Hmm? jira. Amma jira irraa baase. Eh, jira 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 eh dubbadhu jira. No, amma ka sagaleen ka dhagayamu sun hin jira. Amma hin jiru. Geeffatte. Afaan kee qabi namichoo maal taate silaa jibilla. Asli, Wayyee. asli tapha tokko haa taphannu mee. Ati leenca yoom naa kennita gooyi? Uummata tap tap godha. Ayyadhu kottu. Akkami qayyatan kaa? Seenaa gaafadhu. Yaa Rabbi naa didi. Jirtaa siifuyye. Qashtii koo. Uummata tap tap godhame. Asli leenca dafii naa kenni seena galmeessisi. Maal inni kabajbaa jedhu? Akka dha'aa jira namichoo maal taate sila zibillaan. Wallaahi. Hin shakkina. Wallaa akka dha'aa jira. Bajbajiin qarqaa fakkaata. Zaarati ya bareedduu galatoomi waan ofii. Tap tap goota asuma jalatti. Habibti, my love. Welcome to my sister. Rubu. Asli qixaati tokkoffaa. Eh. Haati warraa ta'e gaafa waliin taphanne san makiina tokko narraa qabdii beektaa. Isumaan na quute siti bakka deemetti. Isa narraa qabni ta'e. Ayyee. Ayyee. Qixaatti lammaffaa yoom akka wal fuunu himta jedhe. Ayyee. Qixaatti sadaffaa leenca na. Eh? Ililli lama qabdani guys. Na fuudhuu barbaaddaa? Anatu si fuudha? Eh, yoo bakka wal fuudhuuf ta'e jenne ree ammaal goraa birrii qabu maal inni fuudha waati na fuute rakkoon qabu birrii qabaatte. Waan hin qabu birrii. Maal inni fuudha ree? Ati hin qabdu? Hin qabu. Walumatti dalaganna ka'a. Sheeka malee nuti quba akeekaa jiree nuni jaballeessuu dha kanatti jedhu. Bootee sirba itti baasanu bakka sani jedhaa jira. Asli. Sheeka maalitti nuti dhaga'amee baay'ee jaalladha. No, wallahi ani hin beekta. Amma uummanni kun asli yoo dhugaa dubbanne sheekka maali kana yeroo sanatti hin jirtan beeku wallahi. Namni kun itti duula ba'e. Ani nama san keessa wallahi anaa takkitti warri koomantii illee ni beeka yookiin akka anaaf inni hariiroo bira waliin qabnu itti fakkaatu danda'ani yaani ni maaliif itti wannoo dhiyaadhaa beekta. Nama tokko yoo namni jibbe waliin jibbuu hin qabu sii galee itti dhiyaadhe ustaaz akkasii miti jedhaani ture wallahi isaan illee ni beekani. Sheekka maali obboleeyyan tiyya wallaahi waan gaarii dalagaa ture hin beektanii akkoo akkoolee teenna kaachitti rakkataa turte makiina isaatiin jechuun makiinan isaa kan hin dalayne iyyuu olii gadi hin deema ture natsaa jechuun. Namni ammaa yoo si fuudhee bakka takka si geessuuf maallaqa sirraa barbaada inni garuu iyyuu natsaa si namaa kenna olii gadi tajaajilaa ture. Kanaaf iyyuu dhiisanii wallaahi dhiisanii. Asli taa'i wallaahi. Sheekka maal ni balleessan balleessine jedhu dhiisanii. Eh? Maal balleessanii an dhaggeeffataara? Yaa sheeka maaliin balleessineen jedhu ni balleessa garuu yaani badii isaa isa fudhatee dhiifama yaa Oromoo eega jedheeti. Yaa Oromoo dhiisanii wallaahi miskiina dhiisanii. Haa jiraatu jireenya isaa wallaahi miskiina. Iyya garaa nama boona. Maal cabcabuutiin jiru? Asli bakka dalagaa jira mana yaalatti bar wannu maashinatu iyyaa jira maal taate sel taaptaabiin kee abadu inshaallah. Maal hasaase? Moo deemee adamsu namarraallee. Ta'u bakka firan qabdu.